Maali boo maali? Boo? Maal akkana godhachuun maal taate? Maal? Maaltu si qunname? Qabbanaan na jabaate qabbana. Ah! Way qabbana qabbana. Aboo qabbantii jabaatte. Roobni halkanuu dideemee deemii hurreenis hagooydi amma calnu goote manaa gabba'uu dadhabne. Deemme caattaraa dhaqi jimaa kiilo 9 fi kasala kiilo 8. Kumbula abbaa 5. Biyyeen tamumatti godhus mee bishaaniin dhiqachaa ooluu dadhabee kiilo 9 naa fidi qommee dafi. Dafi fardiif hin barbaadaa dafi. Hayi. Maali adeeroo? Jimaani afatta moo ni tumatta? Kasala dila kana hoo akkam goota maali? Mana daabbootti banuu deemta moo? Abbaay mooraamis danfisuu deemta? Dhaabdoo abbaa furuu akkam goota? Takka ala keessatti takka shintibeetii keessa. Taani bira keessa. Hee. Kumbuloo maali? Kumbula 5 akkam goota maali? Busee si nyaate. Busee dhagaa sa'aan ta'a busee ta'uu hin dhabdu. Biyyeen hoo maali? Biyyeen dilli. Manaan mariidda moo? Keessa gangalachuu deemta qottee keessatti fawwaalta. Yaa mucaa jallaa. Deem naa bitu hagguun naa bitu siin jee. Biyyee akkam goota? Rooba hammaateen gartuu qabbantii samii buute. Manaa gabba'uu dadhabnee taamumaan hin godha haa keessaan gangaladha. Biyyee waa xiqqoo fidde qaama guutuu naa geessi. Miilaanis niin dhiqadha. Deem fidi kaa deem jallaa deem. Deem. Fidi deemi. Duuba meeshaa dila tana akkamittiin fida waan dila kanaan? Baajaajinaan fuutu akkamiin ta'a baajaajiin fiduu hin danda'a? Akkamittiin fidaree? Wayi. Deem biyyee waa hunda waan isa jedhe naa fidi jimaa fi biyyee fi dhaabduu fi kumbulaas takka nambisee qabbanti haasa'uu na kutte ni gartaami. Dafi dafi naa fidi. Qulfii asisii fuudha kabata keessaa dafi dafi. Biyyee tanumaa shawwaa saniin sii fida gaa girfuma saniin sii fida ta girfiin godhan sanii. Simintoo sitti hidhee sii fiduu abbaa lama. Walitti hidhaateetuma ifi girfii fi gootee firraa hagguunta dibachuurra girfii fi gootee ciiftaani. Kanuma girfii saniin sii fidaa firraa simintoo biyyee. Maal? Eh? Dhaabdoo 2 qabsiisee bira kaayatiin 2 sijaajarra kaa. Akkas malee gajje'ee sujuuduu hin danda'u kaa. 4 na barbaachisa 4. 4 naa fidii koo. 4. Rakkadhee baranuu rakkadhee. Rakkadhee keetiin sheekha dhaqee sheekni maaliif dhiiroo islaama salaatu kana maaliif na godhe jeetiin gaafadha bee kan salaanne san na godhin jaani kayfii masgidan dhayne deem masgida deegnaan jechaa oolanii maa kana na godhe biiroo mee keetiin gaafadhaniisi dubbiin na jabaatte amma ganni ammaa ta'e Osoo tamuma goonuu dhaama masgida irraa biyyee finnee bara ammaan tana rakkoo nu dhufte. Akkuma keessan biyyee bitachuu irra wayya. Maali boo boo? Maal maa akkana godhattu mucaa baalagee maraata? Maal? Qalbii si tuqamee maal taate? Maal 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 maa akkana godhatte? Ee? Yaa qabbana tanaan bishaan finna qeetiin qabban takka takka nama gootaniin salaata jeetii bar. Bar maaliif islaama salaanne san maaliif sannan godhin islaama salaatu na gootaan jaajeetiin dhufee bar. Maaliif islaama salaatu na goota qabbante na jeefte? Subii osoo gara masgiida fiiguu miilli bira hottaa'e. Rakkadhee bari yaa sheekha. An salaana san na godhi mee. Yaw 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 yaw. Hai, boo maali? Maali maali maal taate? Maal akka kofalchiisu? Maali? Maali kofli guddaa akkanaa kun? Intiraasiin guutuu bita. Tanaafiin kofla, tanaafiin kofla, tanaafiin kofla. Way booda bu'a. Ifin ajjeesin maaliif ajjeesu deemta? Fatanaa guutuu fidanii yoo gammadanii if ajjeefta. Dhaabbu kaa ifin ajjeesini. Maal akka kofluun wayi. Maali ati? Naaf hin gammanne? Namaaf hin gammaddu? Maaf akkas hin nyaanne hoqqatta? Hii? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu wa ridwaanuhu. Tole, qormaata biyyoolessaa dhiyeenya kana qabxii olaanoo akka biyyoolessa fidde jechuu dhageenye informeeshina tokko tokko barattoota biyyaatiif illee ni dabarsitaa waa hedduu siraa baratan jenneeti karaa istuudiyoo keenyas yaamne mee baga nagaan karaa istuudiyoo keenyaa dhufte. Isanilleen baga nagaan na eegdan. Anilleen gara istuudiyoo teessanii dhufuudhaaf hedduun gammada inshaallah. Tole mee maqaan keessan eenyu mee asumaan mee hawaasa keenya kana wal baraame. Maqaan kiyya anumaa kanumaa sanumaan naan jaan. Aboo! Maali? Haa maqaan kee akkas siin jaani sirriidha. Mee eessa dhalatte? Maa kofalta ajaa'iba sitte an bakkiin itti dhaladhe naannoo Oromiyaa godina Oromoo naannoo Oromootaattiin dhaladhe. Tole mee barataa keenya magaala moo baadiyya silaa? Baadiyyaa fagoo gaarreen keessa. Mee obbo Anuma maal nyaattaati? Harkadhu biddeena dhabu bachoodha. Maali? Xibsii nyaatan malee qormaatan dalagan siin jaanii. Maal dhuuyda ati silaa? Bishaaniin dhuga kaa. Harkadhu aannan. Maali? Barataa farshoo dhuguu dhageesse. Mee uffata akkam uffattameeti? Hee? Yuunifoormii kilaasitti, mudawwarii masgiidatti, marxoo xinaatitti, ansoolaa hirriibatti. Maali? Kanaas gaafadhaa dhufe? Mee yeroo akkam qo'atta? Ganama subii guyyaas yeroo salaata irraa hafe hundaniin qo'adha. Ammoo kilaasii irraa takkaa hafee hin beeku. Mee yeroo kam boqotta? Galgala sa'a 12 hanga sa'a 2tti quraana rabbii niin qara'a. Mee yeroo kam rafta silaati? Sa'a 4 hanga sa'a 9 niin rafa. Achi booda keetiin leeylii salaatee qo'adha. Mee anumaa keenya yeroo gannaa maal hojjetta mee silaati? Maatii koo nin gammachiisa, re'ee tiisuun jaaladha. Waan nabiyyoonni hundi re'ee tiisaa turaniif quraanaa fi salaataan addan bahu. Yeroo boqonnaatis magaalatti deemeen boqodha. Mee eenyu saahibda silaati irra hedduu mee eenyu hojii yeroo ta'e fixxa? Haadha tiyyaan saahiba. Isiirraa adda bahuun jaaladha. Heddumminaan barsiisotaan saahiba. Nin kabajaas, nin jaaladhaas. Mee tiktookii fi feesbuukii akkasuma sooshaal miidiyaa adda addaa irratti hin garre hedduudha. Ni fayyadamtaati jara kana. Ani googiliin fayyadama. Waan biraan fayyadamu googil fayyadamee riisarchii adda addaa dalaguun jaaladha. Mee anumaa mee gaariidha. Mee eenyu galateeffatta mee ati akkaan mee eenyu galateeffatta? Kaniin an galateeffadhu tokkoffaa irratti rabbii guddaa, lammaffaa irratti haadha abbaa kiyya, sadaffaa irratti barsiisota kiyya kanan laffaan.